Fedhinnuma isiitiin isiin akkanuma kaatee deemte isiin. Lakki walitti aarreetu achi booda akkasa kutte. Akkaawuntiidhaa fi nambara Yaasin naa kaayii fi birrii Itoophiyaa 20,000 nuu qabe niin beeka amma galcha isaa kana keessa naa kaayiif. Barreeffadhu ati. Aya warra. Walitti aarreetu achi booda akkasa kutte. Ahaa. Wanni isin mukaanus arrabsanii maali? Miskiintitti humaa takka hin beekne miidiyaa gubbaa taa'ee qaallichi yaasin jedhanii arrabaan xuluq godhee fixattee hayyee hayyee jechuun malee mucayyoon sun waa takka jecha tokko kilimaa takka hin deebifneefi jechuudha. Akkamitti Ameerikaa deemu deemta? Akkamitti Kaayiroo eega dhufte amata lamaa hin geenye? Akkamitti hangana keessatti? Yaa alhamdulillah Rabbiin naa godhe Ameerikaa. Akkaan ifitti naa godhee fi akkana naa godhe akkasin naa godhe isiniif hin barraru isiniif isin himu. Hammishee Rabbi naa godhe. Fedhinnuma isiitiin isiin akkanuma kaatee deemte isiin. Lakki walitti aarreetu achi booda akkasa kutte. Ahaa duraanumaa umarii keetiin hin deemne isiin. Aywa duubati diluma kanaa weega akkas taate akka nama waliin mari'attanii deemtanii yeroo hunda waliin haasoftan kaa miidiyaa irratti. Lakki jechuun kaa aadaa jechuun kaa aadaa kaanu sun kabaja qabdi. Ammallee har'allee borullee iftaanillee sii galee ammeenya isiin fadhu. Garuu maali miidiyaa kana gubbatti gisee liivii seentuu fi kana hundaa kana kana sii galee an ilmaan kiyyaan jijjiiruu irraa jijjiiruu deemee minaamin sii galee akka nama bakka jaarsa jaartii ergatee naa dalagi jeeni takka gartee Yaa. akkasitti haasofti. Saniin amma dhiisin jee waan kana sii galee naasuu kanatti sii galee. Okay. Jireenya kiyya yawa jireenya kee jijjiiruu deemte sii galee saniifuu jireenya kee jijjiirachuu ni dandeessa deemtee akka feete dheetee akka feete jiraatte sii galee. Dhugaadha. Saniifuu obboleettii qaalii fi gaarii dhugaadha. An badii qabaachuu mala ati badii qabaachuu mala. Si galee badii teenyichi lafa keenya si galee ilmaan keenya kanaaf jecha si galee waan gaarii dubbachuu qabna. San gubbaarra namaas ijoollee tanichi lafa kaaya. Si galee. Hin taane kun kaan ammoo silaa jaartii namaa tana ta kabajaa qabdu ta rabbi irraa sodaattu ta akkanumatti miidiyaa gubbarratti quraana qaraatee kun kaan ammoo hin fakkeessine silaa taate si galee waan jaarsi kee siin jiru fi kana ni dhageessa ture garuu ati akkasii miti jechuudha. Akkasuma kana ni sobe moo ragaa hojjaa sona. Ragaa hojjaa sona. Yoo ragaa hojii haasofne haasa'uu hin dandeenya jechuudha. Yookiin kaan ammoo si galee hin fakkeessin si galee ilmaan keetiif haadha gaarii ta'e si galee ilmaan keetiif kabajaa qabaadhu si galee ilmaan keetiif wareegama kafali si galee as gubbaa teessee chaappistik dibattee maarree minaamin no way hin barbaachisu osoo ilmaan kee rakkachuu jiranii si galee ilmaan kee maal dibatanii yookiin kaan immoo zeeta akkam dibatanii minaamin jettee gaafachuu jirta. Baatii meeqa yookiin kaan immoo amma meeqa akkasuma akkasitti takkaa gaafattee beektaa maal nyaatanii maal dhuganii kana jechuun dirqama asirra jiraas jechuu kiyyaa beektan sigalee akka haadhummaatti yookiin kaan immoo humaaniti waan jedhamu jira namummaa sigalee sigalee maaliif baatii sagal gara baadhattee amal lama guddiftee sigalee rakkatte. Ilmaan kana naatu siitu narra itti ilaallate malee anaa miti jechuudha. Sigalee? Akkasuma bira? Baafadhu fixadhu akkaan cufadhu waan si keessa yeroo hundaa'ee. No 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 baafachuutti hin jiru bara waan dhugaan simu jira maaliif ati nama rabbiiti nama rabbi sodaatu sigalee akka rabbiin jeesanitti deeme jechuudha al madarasatul ummu jedhan sigalee madarasaan haadha sigalee Saniifuu akka rabbiin jee akka shari'aan jette san si galee kabajaa fi godhi si galee waan rabbiin jee irraa fagaadhu waan rabbiin dhoorkaa godhe irraa fagaadhu si galee akkas. Abshir ayyee. Maaliif akkas jechuudha si gala. Abshir ayyee. Fakkeenyaaf shari'aan rabbii maal jette rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Alayhi salaatu wassalaam. Hin baranne san gaafuma barannee himna faata hadiisa. Akkama kadhiyoo tana guutuu himu jirtu maal fakkeenyaaf. Hadiisa takkaa himan beeku. Hadiisa takkaa hin beeku. Shari'aan islaa ati islaamaa miti? Yaasin haasoytee fixattee. Nama hin fixanne lakkee ganaa naasoo. Ayyaan cufachuun fedhaa bakka feetu mana bira haasa'e yoo feete. Maaliif cufatta fakkeenyaaf maaliif waa'ee hanga ammaa haasoo jira? Eegale maaliif cufatta? Yeroo hedduu haasoo feeta. Maaliif maali? ABT dheessitaa fakkeenyaaf ABT dheessitaa moo maal? Yoo AB kee cufa dheessite yoo ni fi qaanii kee dheessite No, si galee? no. Wallahi yeroo jaarsa Yoo qaanii kee yeroo dheessite jaarsa cufachuu hin dandeessu. haasoo feetu hundi wanni inni mana cufadhu fan AB qabaadde takka AB yeroo ifachuu fedhe osoo hin taane akka namni ittiin qofadhe kabajaa keenyaaf jeeti ilaarraan tana. Fakkeenyaaf maal nu koflan fakkeenyaaf maal nu dhaabbatan? Haasoo itti hedduu haasoo itti nagaan bula. Dhiira Harargeedhaa ummata jimaa namaa hatee qama'uu malee maanaa shamarranii hin beekne wanni isin mukaanus arrabsanii malee miskiintitti humaa takka hin beekne miidiyaa gubbaa taa'ee qaallichi yaasin jedhanii arrabaan xulug godhee fixattee hayyee hayyee jechuun malee mucayyoon sun waa takka jecha tokko kilimaa takka hin deebifneefi jechuudha. Chaappistik dibattee asirra teessee quraana qaraatee wa'aazii namatti himti ilmaan ishii quban qabdu shariyaatamtu Haadha ilmaan keessaa baasii biyya namaa ergadhuu maallaqa irraa nyaadhu jee. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam dubartiin mana keessa dalaguudhaan ilmaan ishii guddifatuudhaan beekamti jee malee hintala shamarranii ilmoo irraa fudhadhaadha ala ergadhaa maallaqa ishii nyaadha eenyu jee. Isa achirraa nafe dubartii takka waan jabaatetu ilmoo ishii darbisiisee oofaa jechuu biyya bultii keessaa baasna jechuu. Keessattuu namni miskiintittii tana arrabsitan wallaahi irraa abaaramtan jechuu. Qaallichi achirra taa'ee miciyyoo sana arrabaan xuluq godhee hayyee fixattee hayyee fixattee jetteen jechuudha. Silaa arraba bakka ishii taatuma taate bilookin isa godhaa wallaahi billaahi isinii galtee. Akka dhiiratti. Silaa deemtan taateeti jechuun illee ni danda'a. Fakkeenyaaf jadiid fudhadhaa jadiid. Jadiidillee bara achumatti ilmoo irraa dhale. Arra jaartiin jadiid eessa jirti? Jadiid eessa jira? Ilmaan jadiid eessa jira? Laal dhageeffadhaa. Jaartiin jadiid ganamaa galgala u'uu jettee asirraa boo'aa jirti. Inni ta biraa fuudheet ammoo akka barbaade godhaa jira. Yaa jara keenya dhageeffadhaa dhugaa walitti himna. Garuu yaasin ilmi dhiiraa ilmi dhugaa Itti dabala. ilmi ilmaan isaa jaalatu. Waa yaasin Laal ilmaan isaa ka jaalatu dhageeffadhu dhugaa kullee. Kullee shabakaan qabee narraa kullee daanga shabakaan kullee narraa qabe kanaan haasaa. Shabakaan akka dindiisin. Haye hangana haasa'e hangana haasa'e. Haalikaa hangana muutii qabi. Hanga isiin shabakaa narraa qabe shabakaa qabe akkasuma narraa. Kanaaf yaasiin ilma Oromoo ilma dhugaa ilma ilmaan jaalatu ilma Ullee kophaa madaamii guddate shababa irraa haadhaa fi hiite yaa'oo. abbaa malee guddate laal yaasiin ilma haadhaa fi abbaa malee guddate. Ilmaan haadhaa fi abbaa malee waan guddateef inni ammoo ilmaan isaa akkasi guddisuu hin barbaadu anaa wajjin guddachuu qaba jedhee rakkina ilmaan isaa harkisan ilmaan kiyya harkuu hin qabu jedhee jaartii isaatiif illee waan isiin feertu An rakkina kana keessa si wajjin taa'uun barbaadu jennaaniin deemii dalagadhuu jedheen qajeelche. Deemtee dalagatuu osoo itti fuftu booda ragaa dhalaan ni beeytaniimi waan kana dhudhuuydee nyanyaattee amalli siisan itti ka'e. Amalli itti keenyaan miseenjera seennatte. Miseenjera seennannaan jaarsaa fi ilmaan dagatte. Jaarsaa fi ilmaan dagannaan gurbaa duraan numatu dubbifti. Dubbisullee dhiifte ilmaan isaa. Isallee dubbisuu dhiifte. Gastii jala yoo dhufe lakkoofsa meeqa gizee tokko lakkoofsa tokko gizee kudhan dhaataa hin galchitu. Gastii jala Geessi jala maal maaliif kofalti dhufe? waliin. Gurbaan kun Geessi jala sanirraa maaliif kan dhufe? ka'e laalee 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 obsa fixatee Jaalisa obboleetti jidduun jeen deebisi. huumaanit waan jedhamu takkaa Jaalisa jira. jidduun deebisi Ilmaan kaasiin kee nuuf kana deebi dubbii. Dhaga'i. siitu narratti Dhaga'i. dhukkubsate sii narratti Geessi jala laallate. maaliif dhufa jaalame? Boo geessi jala maaliif dhufa? Maal barbaade dhufa Hayyee geessi jala? hayyee yaadni dhumu silaa itti fufi. Hayyee itti fufi. Afaan marra naa Gastii deebisi kam? geessi jala hogguu dhufte lafa laatii jette geessi si jala maal barbaade? Maal maaliif dhufa? Haadha mana isaati numa inni salaamumaaf dhufa ilmaan isaa kunillee naan allaalu jee mucaan isaas jiraami haadhatti gizee laayifii seente hin bilbiltuufimi laayifuma tana Nagaa ilaalan kaa ijaan nagaa ulaa jidduu diimaana. jira bar sabboona. Akkamitti garette nagaa jidduu jira bar. Hammeenyi jidduun jiru. Haadha mana isaati laayif irra jirti. Inumaa Jarri laal walitti laal qabdi. dhaga'i dhaga'i laal mee hammeenyi nu jidduu haa jiraatu hammeenyi nu jidduu haa jiraatu. Ilmaan isaa kun haati ilmaan haadha barbaadaami. Yoo misenjeraan hin bilbilleef yoo keessaan hin bilbilleef ilmaan kun haadha dubbisuu barbaada. Kanaaf achi jala dhufee kunoo ummaa teessan je'eenii viidiyoon itti agarsiisa. Ummaan isaanii achiin waan hin Way bilbilleeniif. Si galee abbaa haqaa galchi. ilma Waan hin bilbilleeniif achiin barbaadaa jira. Obboleessa si amma galaa. ummu kaanus Saniif situtu ilmoo siitiif ilmaan daballe. kun haa salaamanii je'ee lakkoofsa tokko itti dhaatee ol galchuu barbaada. Isiin ammoo ilmaanummaan sanuu itti ol galee ilmaaniin qaba jechuu sanuu hin feetu. Miseenjera keessa waan jirtu. Si galee? Keessa waan jirtu.